Oloompiikiin Sodoomotaan xuraa'e. Biyya kiristaanaa Sodoomummaa sababa mormiteef Oloompiikirraa dhorkamtee fi gaaffii kiristaanota addunyaa. Oloompiikiin bakka lamatti gargar cabuufidha. Yaadni Oloompiikii addunyaa bakka lamatti qooduu dhiyaate. Faransaayii dhiifama gaafatte. Addunyaan muddamaa fi laaqii bara looxiitti erga dhidhimtee waggoonni lakkaa'amaa jiru. Laaqiin kun mana amantaa fi waajjira mootummaa akkasumas dirree ispoortii seeneera. Waan baay'ee sinnibu jireenya hawaasummaa kan diige Sodoomummaan amma immoo Oloompiikii ispoortii fi atileetiksii diiguufidha. Oloompiikii bara kana Faransaayii qopheessite irratti atileetota hirmaatan keessa 190 ol kan ta'an Sodoomota ta'anii argamaniiru. Kun oduu naasisaadha. Amma immoo qaaniin hafee Sodoomummaan boonuun qullaa hafuuraa mul'isuun akka hojii boonsaatti ilaalamee jira. Oloompiikiin Faaris sirna baniinsa irraa jalqabee gocha ciggaa isaa beeksisuu isaatiin addunyaa kan naasisee mallattoowwan bara looxifatti agarsiisaaf kan dhiyaatan Kiristaanonni addunyaa Oloompiikii Sodoomonni irratti hin hirmaanne yookaan dhorkaman qopheeffachuuf kan itti yaadan ta'eera. Utuu jennuu amma namni tokko miseensa Sodoomotaa yoo ta'e laaqii cubbuu gadhummaa kanatti yoo seene jechuudha. Ameerikaa keessatti galii waggaatti lammiin Ameerikaa hojjetee dafqee argatu caalaa deeggarsa maallaqaa olaanaa isaan bashannansiisuu fi boonsee jiraachisuu akka argatan meeqan keessantu beektu. Odeeffannoo bal'aa fi iccitiiwwan Oloompiikii baranaa fi ergama hojii dukkanaa mul'ataa jiran qindeeffanneerra nu waliin tura. Nagaan araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Qophii wayitaawwaaf yeroo kanaaf isiniif qindeeffanne isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii ba'u ala tokko gadi tuquun ol kan jetturraa kaadha. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristiyaanummaa yeroo hundumaa wayita gadhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara. Like, share godhaa. Yaada keessan immoo saanduqa yaadaa yookaan koomentii keessatti nu qooda. Kallattiidhaan gara qophii keenya yeroo kanaatti wal wajjin hadabarru. Atileetota biyyoota 200tti dhiyaatan irraa hirmaatan keessa atileetonni 190 ol Sodoomota yookaan warra dhiira ta'anii dhalatanii ani dubartiidha jedhanii gara dubartiitti erga of jijjiiranii booda dubartoota wajjin warra dorgomanii fi akkasumas dubartoota ta'anii dhalatanii erga dhalatanii of baranii booda ani dhiira jedhanii dhiirotatti of jijjiiruudhaan dhiirota wajjin dorgoman kan irratti mul'atanidha. Kanaanis keessattuu dhiirota ta'anii gara dubartiitti saala isaanii jijjiiratanii dubartoota uumamaa wajjin kan dorgomanii fi riikardii caccabsuun kan injifatan meedaaliyaas kan guurratan baay'eedha. Sodoomonni tibbana Oloompiikii Faransaay irratti hirmaatan. Isaan kana keessaa dubartiin uumamaan dubartii taatee dhalatte tokko dubartii namtolchee dhiira ture wajjin dorgommii buunyaa yookaan booksii irratti hirmaachuudhaan sekendii 30 gidduutti rukuttaa jalqabaa fuula ishee irra bu'een dorgommicha jibbitee lubbuu ishee oolfachuuf baateetti. Yaada nama uumamaan dhiira turetu an dubartiidha jedhee yaalii baqaqsuutiin saala isaa dubartiitti jijjiiratee dhiyaate malee inni dhiiradha. Kanatu dubartii uumamaa wajjin dorgome. Keessattuu lammiileen Ameerikaa fi Awurooppaa fuullii fi dhaabbiin qaama isaanii dhiira fafakkaatan hedduun isaanii irra deddeebiidhaan dorgommii fiigichaa fi utaalcha dubartootaa irratti utuu hirmaatanii nama argeef gaaffii guddaa uuma. Dhugaasaa yoo qorannee jalqabbii Oloompiikii ilaalchisee wanti nuti argannu kan nama naasisu ta'uyyuu itti hirmaataa ijaa jirruuf wanti godhamu hin jiru. As dhufaatii Oloompiikii fi jalqabbii Oloompiikii ilaalchisee dhugaan jiru Oloompiikiin yeroo jalqabamu waaqa tolfamaaf aarsaa dhiyaatuu fi isa gammachiisuu fi bashannansiisuuf kan jalqabame akka ta'e seenaan ifatti lafa kaa'a. Keessumaayyuu immoo inni barana Faransaay lagarratti dhiyeessitee fi haalli baniinsa isaa dhuguma jalqabbii isaa ifatti nu mirkaneessa. Haala jalqabbii isaa guyyaa biraa qophii biraatiin itti adeemnu. Har'a mata duree kanaan iccitiiwwan gurguddaa gurra isinaa buufnu. Raashiyaan sababa Yuukireen irratti waraana bante jedhamuun Oloompiikii addunyaa irratti akka hin hirmaanne dhorkamte. Ameerikaa fi Israa'el ammoo ifatti guyyaa saafaa biyya barbaadan weerara abbaa barbaadan ajjeesaa Oloompiikicha geggeessu. Abbaa fedhan immoo irraa ittisu.
Raashiyaan biyya amantaa kiristaanaa kan taatee fi sodoomummaa ifatti ciggaatu ta'uu isheetiin sababa waraana Yuukireen irratti bante jedhuun jibbamtee dhorkamte. Fuuldurattis biyyoonni sodoomummaa morman olompikicharraa sababa wayitiin dhorkamaa hafaa deemuun isaanii waan hin oolledha. Ofii olompikiin maaliif sodoomotaan xuraa'e? Maaltu achirraa argama? Sodoomonni maaliif garasitti girrisan? Macaafni qulqulluun akkas jedha. Ati akka nama dubartii wajjin ciisuutti dhiiraa wajjin hin ciisin kun waan ciggaasaadha jedha. Seera Lewwotaa boqonnaa 18 lakkoofsa 22. Dubbiin sagalee Waaqayyoo kun sodoomotatti madaamo golee ta'eera. Macaafa qulqulluu keessaa isa kana jijjiiruu barbaadu. Maaliif Waaqayyo sababii isaan mormeef? Waan isin dhibu sodoomonni addunyaa irratti lakkoofsi isaanii muraasadha. Baay'ee muraasa. Garuu akka waan lakkoofsaan baay'ee ta'anitti of lakkaa'uuf jecha aangaa'ota biyyaa fi aangaa'ota mootummaa namoota miidiyaa fi dhaabbilee daldala garaagaraa qabataniiru. Miseensotas godhataniiru. Jarri akka feeteetti jiraatan kun sababa aangoo biyya bulchuutti hirmaataniif qofa akka waan walakkaan uummataa sodoomota ta'etti biyyatti bahanii ol guddisanii haasa'u. Baallaqaa fi miidiyaan aangoo isaanii ijaajiruuf jechuudha. Ameerikaan amma sodoomonni keessa dhangala'an kun erga pireezidaantonni isaanii sodoomota fuudhan kanneen akka Obaamaa fi Dimookiraatonni aangootti deddeebi'uu jalqabanii ittuu laaqii cubbuutti dhidhimtee ifatti miidiyaalee isheetiin sodoomummaa leellisuu jalqabde. Bajataa mootummaan ramaduunis sodoomota dhaabaa jajjabeessaas jiru. Paartiin Dimookiraatotaa Ameerikaatti olaantummaa sodoomotaa agarsiisuuf kan hojjetaa jiru yoo ta'u, jarreen kun Ameerikuma keessattuu baay'ina uummataa biyyattii keessa ruubiillee akka hin taane ni himama. Baay'ooliin isaanii amantii yoo hin qabaanneyyuu gocha kana ni cigga'u ni jibbu. Egaa addunyaan Ameerikaan durfamtu kun sababa aangaa'ota biyyattii sodoomota ta'aniin sodoomummaa babal'isaa addunyaattis fe'aa jirti. Akka addunyaan beektutti saalli lama qofaatu argama. Dhiiraaf dubartii qofa. Maarree olompikichaa irratti fiigicha biyyoonni Afrikaa ittiin beekamanii fi gosa ispoortii Eeshiyaan ittiin beekamtu irratti biyyoonni lixaa sodoomota duukaa hiriirsisuudhaan xureessuu irratti argamu. Jarreen kun yeroo ammaa kana aangoo addunyaa bulchuu erga qabaatanii booda dhaabbilee gurguddoo akka dhaabbata fayyaa addunyaa fi dhaabbilee amantaa gurguddoo qabachuudhaan miseensota isaanii mana amantaa keessatti hamma Phaaphaasota gochuun muuduutti ga'aniiru. Akka fakkeenyaatti waldaa Kaatolikii gudditti addunyaa Roomaa kan geggeessan Pooppe Firaansiis isaan tokkodha. Manneen amantaa keessatti sodoomummaan akka cubbuu fi yakka hin taane gochuufis hamma macaafa qulqulluu keessaa dubbii sagalee Waaqayyoo jijjiiranii barreeffachuutti isa Waaqayyoo jibbe jaallachuutti ga'aniiru. Gama biraan ammoo biyyoota hiyyeeyyii liqii itti fe'uun akka isaan liqicha hin deebifnee fi jireenyi itti cimuuf deeggarsi godhamuuf kamiyyuu yoo sodoomummaa fi saala jijjiirrachuu eeyyaman akka ta'u godhaniiru. Kana ni didu taanaan dhiibbaa gama siyaasaatiin jiru biyya isaanii keessatti itti cimsaa jeequmsa uumaa biyyattii diiguudhaan tapha waloo isaanii taasisu. Baay'ooliin kana sodaatanii simatanii biyya isaanii ejjuma saala wal fakkaataaf kan xureessan lakkoofsa hin qaban. Garuu sababa kana heeyyamanii deeggarsicha fudhataniis hiyyummaa keessaa ittiin ba'uu hin dandeenye. Xuraa'ummaa qofaa buufa malee biyyoonni Afrikaa kanneen akka Itoophiyaa, Gaanaa, Yuugaandaa, Keeniyaa, Zimbaabuwee fi kanneen biroo ammoo deeggarsichas didaa sodoomummaa hojiirra oolchuu warra didanidha. Waan isin dhibu riikardoota olompikii irratti kan dura dubartootaan qabamanii turan olompikii barana 2024 irratti dhiironni yookaan dubartoonni namtolchee caccabsaa jiru. Badhaasota meedaaliyaa hedduus ofumaa qopheessuudhaan kan guurratan jara kana. Isaan keessaa biyyoonni Awurooppaa, Faransaay, Ingilizii fi Ameerikaan isaan tokkodha. Manneen amantaa erga xureessanii fi gadhiisii godhanii booda amma kan hafe waltajjiiwwan ispoortii olompikii qofa jaateef amma immoo olompikii addunyaa xureessaniiru. Waltajjichis dhiyeessii ciggaasisaa qoosaa macaafa qulqulluu akka godhatu godhaniiru. Kanaaf kan olompikii lama kan sodoomotarraa qulqullaa'ee kophaatti qophaa'uu qaba jenneef. Sababii kanaaf Waaqayyo kajeellaa nama salphisutti dabarsee isaan kenne. Dubartoonni isaanis karaa ittiin fedha fooniitii dhiiraa wajjin wal bira ga'an isa uumamaan isaaniif kenname dhiisanii gara isa uumamaan isaaniif hin kennaminitti jijjiiratan. Warri dhiiraas akkasuma karaa ittiin fedha fooniitiin dubartoota wajjin wal bira ga'an isa uumamaan kennameef dhiisanii kajeellaa walii isaaniitiin gubataniiru. Warri dhiiraas walii isaanii
isaanii gadhoomsanii beekaa karaa irraa jallisuu isaaniitiin adaba dhagna isaanii akka ta'utti fudhataniiru jedha Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa 26 hanga 27. Har'as dheekamsi Waaqayyoo biyyoota lixaa warra sodomummaa heeyyamanii fi sodomummaatti jiraatanii irratti faagoo hin jiru. Waaqayyoo dheekamsa isaa jala nu baraaru. Because the one who rules the world is Satan, and Satan knows the only one that put him to shame is Jesus Christ of Nazareth. For the first time, about 6,800 athletes will parade on about 90 boats from Pont d'Austerlitz to Pont de Lena. ምዕራባውያን ባገኙት አጋጣሚ በሙሉ ክርስትናና የክርስትና ዋና የሚባሉ ቫልዩዎች ላይ ለመቀለል ለማቋሸሽ እሱንም ጥላሸት ለመቀባት ይሞክራል። ይሄ የምትመለከቱት ከሰሞኑ የፓሪስ ኦሎምፒክ መክፈቻ ላይ የነበረ ነገር እናም እንደምትመለከቱት የጌታ እራት የሚባለው ወይም ደግሞ the last supper የሚባለው ለማስመሰልና ዛሬ ለመቀለል የተሞከረ እንደምትመለከቱት መሀሉ ላይ ያለችው ሴት ቀረብ ያለው ኢሜጅ እንዲህ ነው። እንደዚህ አይነት ሰዎችም ከዛ በኋላ ደግሞ የምግቡ ጠረጴዛ ላይ ምግቡ ላይ ይሄ ሰውዬ አለ። እንግዲህ ሰውዬ ከተባለ እናም ይሄ ነገር ከብዙ ሀገራት መሪዎች ባክላሽና ተቃውሞ እየደረሳቸው ነው። በጣም ያሳፍረው ነገር ደግሞ ፓሪስስ ድራግ ኩዊንስ ሜድ a succession of appearances ተብሎ ነው የወጣው ሄደ። እናም የመጀመሪያው ብሮድዌይ ከ1983 በኋላ ወንድ ሆሞሴክሹዋልን ያቀፈ ብሮድዌይ ነው ተብሎ ነው ይሄ ማለት ነው። daawwattoota keenya Kiristiyaan Miidiyaan namoota membershiippii nuuf ta'u fedha qaban simachuudhaaf carraa gaarii fi gammachiisaa seena qabeessa qopheessee jira. Harri ammummaa viidiyoo kanarraa ilaaluun tartiiba kana hanga xumuraatti hordofuun maatii murteessoo dhaabbata keenya ta'a. Jalqaba irratti chaanaalii yuutuubii Kiristiyaan Miidiyaarraa erga seentanii booda sabskiraayib kan jedhu fuulduraa jooyin kan jedhu tuqxu. Namoonni Itoophiyaa keessa jirtan yookaan jooyin kan jedhu isiniif fiduu didee yookaan hin jirre ammoo VPN yookaan piisfoonii yoo fayyadamtan isiniif fida. Achis jooyin kan jedhu erga tuqxanii booda sadarkaa maallaqa arjoomtan 3 isiniif ka'a. Kan jalqabaa birri kan jedhu, kan itti aanu warqee kan jedhuu fi kan dhumaa daayimend kan jedhudha. Hamma maallaqa ittiin miidiyaa keessan Kiristiyaan Miidiyaa cinaa dhaabbattan erga filattanii booda fuuldura isaa kan jiru jooyin kan jedhu tuqxu. Achi booda maallaqa keessan maaster kaardii yookaan viizaa kaardii yookaan kireedit kaardii irraa warri fayyadamtan odeeffannoo jiru lakkoofsa kaardii keessan jiru guutu. Xumura irratti warri kireedit kaardiis akkasuma maaster kaardiis ta'uu odeeffannoo barbaachisu erga guuttanii booda baay kan jedhu dhuma irratti kan argamu kana tuqxu. Ergasii jalqabdanii maatii keenya warra murteessoo taatu. Kana gochuu keessanii dhaabbanni keenya Kiristiyaan Miidiyaan sagantaa galateeffannaa qopheessuudhaan waraqaa ragaa isiniif qopheessuun ifatti isin galateeffataa isinis eebbisa. Dabalataanis gaaffii baay'ooliin keessan nuuf dhiyeessitaniin akkaawuntii baankii keenya isiniif maxxansuu jaallanneerra. Akkaawuntii baankii daldala Itoophiyaa, baankii Awaash fi baankii Oromiyaa keessaa kan isiniif salphatu fayyadamaa jecha bu'aa deeggarsa keessanii dhiyootti argitu. Wayita nu deeggartan iskiriinshotii isaa nuuf ergaa. Waan Kiristiyaan Miidiyaa cinaa dhaabbattaniif gooftaan isin eebbisu. Waggoota dheeraadhaaf Kiristiyaanonni miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo Kiristiyaan Miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawaa yuutuubii Kiristiyaan Miidiyaa sabskiraayib laayik sheer godhaa. warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii ba'u ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin hamma deebinee ol arginutti turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.